kanaaf yaadataman Oromoonni marti isiniin jaallata dhaloonni itti fufee isiniin dhaadata. Guyyaa goota Oromoo Ebla 15 hundumti Oromootaa bagatti geessanii haa yaadannu Oromoo goota irraaf kaleessaa warra saba ofiif lubbuu godhe aarsaa. Goota qaba Oromoon kan falmaarra kufe jaallan warqii sabaa kan dukkanni ittiin ife. Goota keessan laallanuuf daawwitii Eblii kan ittiin ol kaafnu faajjii jaallan qaalii. Kanaaf Ebli guyyaa gootatti yaadannu lafatti isaan cafan seenaan iyyaafannu. Warri sabaaf kufe barayyuun jiraata dhaloota seenaan tarkaanfata. Qabsaa'ota hangafaa gadaamessa kaayyoo kan saba baraaruu ofii ta'e biyyoo. Dukkana nuu ibsuuf shaamaa nuuf ta'anii goottan qabsoo sabaaf uffanne dhugaanii. Hidda gandummaadhaan warra nurraa cire tokkummaa Oromoo warra dhiigaan jaare. Jaallan lubbuu ofiin seenaa gaarii hojjete onnee sabaa keessaa iddoo guddaa argate. Gaafa arbuu shinnigaa guyyaa seenaa guddaa kan qormaata diinaan goonni hin bahin adda. Haalli isaan hanqisus bakka niyyaa isaanii rakkoo isaan mudate kaayyootti obsanii. Ciccita hallayyaa kiyyoo diinni qote sanaan qabamanii karoorri gufate. Diinnis erga oolchee to'annoo isaa jala yaaleddaan qoqqooduuf ammarraa eegala kan nuti jennu raddafaa walii gala jedhee gagammadee akka waan milkaa'u rasaasattiin fixu jalqabe lakkaa'u. Yoo dhumuu jibbitan ajaja fudhadhaa amantaan addabaa gargar hin dhaabbadhaa warri kiristaanaa kottaa asiin deemaa islaamnis dafaatii keessaa jiqoodhamaa jedhee Ziyaad Barreen jalqabe doorsisuu akka waan goota san jechi kunnaasisuu. Nuti addan baanu sababa amantii kaayyoo tokkoof baane nu fixaa bakkatti wareegama lubbuu wareegamni caalu ni jira yoo ta'e adda waliin fillu jechuun otoo nafin tokko isaan keessaa ejjennoo takkittiin dhumata rasaasa. Gargar baanee akka san deemnu amantiidhaan nu filtanii sabaaf du'uun nuuf kabaja haddaan du'aa nuuf aannanii jechuun jaallan waadaa eegee qaamaa citee itti dhiige tokkummaa nuu mirkaneessee boolla du'aa waliin ciise. Warra hiikeenyaatti waadaa guduunfate Oromummaan qaalii ta'uu warra hubate diinan gammachiifne bahanii gargarii goota seenaaf faarsa jaal magarsaa barii. Urjii roorroon baasee sabaaf ta'e biyyoo seenaan hin dagatu dhiiga faafaam dooyyoo jaal jeggisuuf gadaa irra aanaa qacalee warra Oromummaaf jabeessan mogolee. Goota mubee abdoof warra kafalmataa allakkaa hin fixu seenaatu yaadata. Jaallan du'aan isaanii jiraa keenya caalu qaroowwan shinnigaa eenyuyyuu wallaalu. Warra akka abboomaaf marii galaanfaatu ifatti nu baase lubbuun haa jannatu. Hinduun ni jiru du'aa mikan isaanii galmee seenaa gubbaa jiraatu baraani. Hiika du'aa baraa duuti walii lama kan du'e biyyasaaf yoom du'e jedhama. Boonni du'a booda beeki jireenyi isaa fooniin jiraachuun seenaadhaan lalisa. Waadaa tokkummaatti warra boolla seene lubbuu 11 guyyaa tokko dhabne. Lubbuu gootaa dhabuun ta'us caba qalbii gumaa isaanii baasuu malee hin qabnu gaabbii. Qooreen hafu dhiigni gootaa dhangala'ee jallisii tokkummaa addanaa sanaanna'ee gatiin qabsoo lubbuu hojjetan waan malu hin baduun dhokatu seenaan isaanii tullu. Wareegamni lubbuu dhiigni dhangala'e kaayyoo Oromummaaf tolchee bu'uura kaa'e galatoomaa jaallan sabaaf aarsaa ta'e.